Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa amantii waliin ga'ee nutilleen amantii nu dhaqqabdee akaakuu abaabuun keenya islaamawee nutilleen islaamummaa san qabannee nagayaan deemaa jirra. Abbaan fedhellee amantii tanaa abbaan fedhellee daangeessuu hin danda'u. Dhaabullee hin danda'u. Ammoo jibbuu ni danda'a. Bayyad. Dhiifama gaa bari kursiin hin jirtu dubbiin dubbii jabduudha. Amantii abbaan fedhellee daangeessuu hin danda'u. Ammoo jibbuu ni danda'a. Abaarullee ni danda'a. Waan nama isa dhorku hin jiru. Ammoo gufuutti tahee akka amantiin tun hin deemne nam tokkollee nu dhorguu hin danda'u. Rabbi quwwaa rabbiitu duuba jira. Jabeenya rabbii keenyaatu duuba jira. Jabeenya rabbiitiin dhiibamti malee humna namaatiniimi. Abbaan fedhe laafee jecha illee laaftu. Abbaan fedhe jabaatee ija babaasee jecha illee waa takka godhuu hin danda'u. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu. Tattaaffuma xiqqoo takka rabbi nurraa fedha. Rabbiitu buuse, Rabbiitu subhaanahu wa ta'aalaa amantii tana isaatu gargaara, isaatu bal'isalleedha. Namni tokkolleenu daangeessullee hin danda'u, dhoorgullee hin danda'u. Akkas namuu yoo yoo amanan isaaniif gaariidha jedhe. Wa in tu'minuu beeku yoo amantan isinii gaariidha jedhe. Yoo didanii akkasitti duuba nasrii rabbiiti. Abbaan fedhellee daangeessuu hin danda'u. Dhaamsi gabaabaan asirraa dhaamuu danda'u. Yoo jiraate hawaasni Haramaa wajjin jirtu. Haramnilleen as jira homaatiimi duuba goona yoo jenne xiqqoo duudatti galla. Ijoollee teenya ilmaan muslimaa namni miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah taatan. Abbaan keessan asirratti isin dhale akaakoon keessan illee asirratti dhale abbaa biyya illee dhale. Amantii amantii teessan isin miseensa amantii tanaati. Amantii tanaaf kabajaa kennaa. Hanganuma isinit dhaama. Amantii tanaaf kabajaa kennaa fi ulfina kennaa fi amantii tana qaceelloo jabeessa. Abboonni keessan amantiin inni qabu tana ture isinillee tana qabdan. Haala tokko tokkoon dagamtanii afaan hammaattanii wanni rabbiin jibbu wanni amantii tana wajjin hin deemne akka afaanii isin hin baane. Akka gaariitti naa of eeggadhaa, of naa qusadhaa. Waan amantii ajandaa keenya hawaa itti moromnuu fi hawaa itti haasofnu keessa amantii baasa. Amantiin mataa ofii dandeesse bakka ofii jirti. Amantii ajandaa falmii, ajandaa mormii kan nuti fi feesbuukii fi bakka takkatti wal moromnu keessa amantii dhiisa. Amantii ajandaan godhina. Maaliif? Karaan beeyne tokkoon Rabbiin wal afaan dhaabbatuutu mala. Karaan beeyne tokkoon ammoo amantii ufillee faalleessuutu sodaatama. Sanii jecha amantii yeroo garii haalli tokko tokko waa'ee amantii namni ajandaa godhee haasa'uu laalu qalbiitu dhina. Kuni dhaamsa kiyya. Ajandaa Feesbuukaa, ajandaa TikTok keessaa amantii baasa. Namni waan kheyrii dubbatu tokko yoo jiraate, yoo dandeesse deeggari, yoo dadhabde immoo dhiisi. Afaan hin dhaabbatin, afaan dhaabbattee Rabbi wajjin akka walitti hin dhufne ijoollee tiyya ta duniyarra jirtu guutu dhaamsa isinii godha. Isinitti illee hammaatin dhaamsa kiyya godha. Narrallee hin laalina, hin jibbinallee. Guyyaa tokko isin fayyada dhaamsa kana hadaraa isiniin ja'a amantiin amantii teessani dhagaa kana keessaa kaatee rabbiin dachii tana waliin ga'e ganallee namni isii daangessu hin jiru ganallee namni dura dhaabbatu hin jiru yoo kafare namni ufumaaf itti kafara malee ufumaaf kafaree jallata malee wanni amantii godhu hin jiru kan akkasin naa qabadha. Ka biroo immoo Wanni kun sagalee deemaa jama afaan alaffaas. Walaa leeti sagalee. Mucaa. Sagalee isaa laale. Wanni biroo immoo kan hin dhaamuu barbaadu yoo jiraate yaa ijoollee teenya. Eega biyyarraa ba'uu eegalle sababaa adda addaatiin. Sababaa siyaasatiin, sababaa jiruu irra fooyyee barbaaduuf biyyarraa bahuu eegallee turree jirra. Deemsa biyyarraa baanu kana keessatti amala hawaasni keenya hin qabne, waan safuu ummataa cabsu, waan ummata keenya garaa walitti booreessu waa hedduu karaa kanatti baranne. Rakkoon xiqqoon takka wayita lafaa kaate ummatuma keenya kana hawaasuma tokkicha ootaa fi dhaloota hawaasa bakka adda addatti qoonnee kutaadhaan wal arrabsuu, kutaadhaan wal miidhuu, kutaadhaan walitti duuluu, yoo faarsine kutaadhaan faarsuu, ka arrabsines kutaadhaan arrabsuu, namni duniyaarra jirullee nu jalaa ba'uu dadhabee, ka qabritti awwaalamellee nu jalaa ba'uu dadhabee, namni amata 50 irraa awwaalamellee nu jalaa ba'uu dadhabnee, suuraa isaa barbaannee fuula gad deebifnee nama qaata galmee isaatuu rabbii isaa bira gala amata 50 70 lakkaawwate. Ganda wal arrabsutti seenu. Ani amma maqaa sanillee kaasuun barbaadu. Ganda walii arrabsu seenu, kutaa walii arrabsu seenu, ummata nagayaan qubatee taa'u. Oromiyaa tana bahaa fi dhiha, kaabaa fi kibba qubatee nagayaan taa'u. Ummata kabajaa walii qabu. Ummata takkaa yoo fedhe warruma maqaa naggadaatiin deemu, yoo maqaa barnootaatiin deemu, yoo maqaa darasummaatiin deemutu kutaa tana walitti wal bira dhufee wal arge malee ummata walillee hin beeku. Ammoo hawaasan bahaa qaba, hawaasan dhihaa qaba, hawaasan kaabaa qaba, kibbaa qaba jechutti amanu. Achuma taa'ee booharu. Hawaasa san nuti qilleensarra teenyee ganda faarsuudhaan hawaasa san qalbii booharsuu, booreessuu waan inni uumaarraa hin beekne. Wanni kun hedduu hammaatee hammaatee hammaatee, wallaahi isiniif hima, kunoo dhagaa Makkaa kana keessa gaara Hiraa'a bakka dura Quraanni itti bu'e san gubbaa taa'ee isinii hima. Dubbiin tun hammaattee hammaattee, dhiiroo, wanni tun wayi lafumattuu nutti gabbuutii gandumattuu haga ji'u sodaanne. Manguddoon irraa rakkattee, sheeyni irraa rakkatee, namni ilmaan hore irraa rakkatee, gurra cuqqaallatuu mudanne. Arraba nuti ganda walii arrabsinu, arraba nuti kutaadhaan adda wal qoonnee arrabsinu, ummata tokko adda baafnee yoo faarsines gandaan, yoo arrabsines gandaan, wanni nuti godhaa turre waan hedduu hamaati. Amma haalli sun qabatamaan waanuma gartee nu keessa jiru qabatamaan qabnee harkaa qabnu waan taheef, waan kana dhaabaa bakka jirutti. Aduu har'aa tana booda namni ilma hawaasa kanaa taate bakka kanarraa sin lallaba, dhagaa Makkaa kana keessaan sin lallaba, bakka dura Quraanni iqraa itti bu'e san taa'ee sin lallaba. Aduu har'aa tana booda maqaa gandaa, maqaa gosaa, maqaa kutaa achumatti lafa kaaya. Namni ilma keenya taatan, namni dhugumaan Rabbiin ilma keenya ta'utti si beeku, guyyaan har'aa kun guyyaa irbuuti. Irbuudha. Guyyaa har'aa kana yoo tarkaanfatte ani abbaa keeti. Guyyaan har'aa guyyaa irbuuti. Irbuu seentaa beeku. Irbuu duniyaa akhiratti illee si jalaan hafu, irbuu ilmaan kee jalaan hafu, irbuu qabrii fi qiyaamatti illee si jalaan hafne seenta. Akkasi beeki ilma kee. Ta dabarte Rabbi dhiifama isinii haa godhu. Aduu har'aa booda maqaa gosaa, maqaa gandaa, maqaa kutaa, nama tokko walitti aaruu jecha kutaa arrabsu, nama tokko wal loluu jecha kutaa arrabsu, nama tokkorraa gammachuu dhabuu jecha kutaa arrabsu. Yaabboleessoo, dilii tana akkamitti fuula Rabbiitiin dhaabbatuu deemta? Odoo nam tokko ta'ellee dhiifama gaafatta. Biyya guutuu akkam goota? Kuni kana. Hadaraa, waan akkasii akka ilmaan kiyya waan akkasii deddeebitanii hin kaafne, akka bira dabartan isinii hima. Nam tokko kutaa fedhe irraa yoo jabaate numaaf jabaate, anaaf jabaatetti beekaa. Kutaa fedhe irraa, xarafa keenya biyya teenya irraa nam tokko yoo hore, qabeenyi isaa sun kiyya, naaf horetti beeka. Matuma isaa danda'uunu anaaf faayidaan. Namni tokko yoo mootome, kutaa takkarraa aangoo wahii argate, kiyya jechutti beeka. Abbaa fedhe haa ta'u, waan fedhe haa argatu. Ilmoon inni achi guddisu ilmoo teenya. Haala fokkataa ummata diigu kana, haala kana akka ittiin deebine asumaa isinii dhaaba. Ijoolleen biyya teenyaa baatanii biyya adda addaa jirtan, karaa Yamanis warri jiru, karaa Saudi Arabiyaas warri jiru, karaa adda addaa warri jirtan. Waan inni amma jee kana bu'uura godhattanii wal miidhuu, wal cinquu, wal azzabuu, wal xiqqeessuu, wal qaanyeessuu waan takkaa aduwwiin nurratti hin dalagin walirra dalayin. Ummanni akkana garaa walirra jabaatu dhiiroo maali hanga jennu takka. Aduu har'aa tana booda namni lama yoo wal lole akka nama lamatti haa laalamu. Namni lama kutaa adda adda irraa yoo wal lole akkuma nama lama ka wal dhabetti haa laalamu. Malee akka kutaa akka gandatti akka hin laalamne mucaa nagayaan haadha biraa bahe haadha abbaa kiyyan tajaajila jee manaa bahe achitti rakkoo walirra oolchinee akka wal hin miine asumatti waan kana akka dhaabdan ganaa akka wanni kun nuti hawaasa kiyyatti hin deebine ani dhaamsa isinif godha dirqama isinirra kaa'uu hin danda'u ammoo isinitti dhaama. Ta biroo immoo namootuma nuti wajji jirru namootuma nuti wajji jirru nama keenya jennee lakkaawwan gosa teenya saba keenya jennee lakkaawwan kan nuti dhiiroo tokkummaa uumna jennee akka ummata islaamatti tokkummaa uumna jechuudha maqaa tokkummaatiin namni keenya illeen hedduun yoo tokkuma taane je'ee hattaa waan amantiin isaan hayyamne illee dalage waan amantiin hin hayyamneef illee yoo tokko taanuma je'ee haala akkasitti deemaa ture kan nuti nagaya kana eegaa jirru walii wajji jireenya eegaa jirru Namoonni tokko tokko guyyuu hoggaa gara miidiyaa as dhufu maqaa namaa kaasuun barbaadu. Akka waan hoggaa mikirifoona itti kennan amalli isaa jirjiiramu yoo akka waan uf irraanfatu jechoota hin fakkaanne jechoota amantii tuqu jechoota akkanaa warri dadarbatan dhaabaa isiniin jedha. Ufii dulloomtanii jirtanii ijoollee waan hamtuu dhaalchiftanii hin deeminaa. Ilmaan wal hin ficcisiisinaa. Isin akkuma hijooytan sanii waan qabatteen du'i deemi firraa godaani. Ijoollee wal afaan hin kaayinaa. Amantii namaa eeggadha. Amantii namaa kabajaa. Nama amantii Islaamaa tuquudhaan beekame jaarsa amantii tuqurraa maraate. Guyyuu hoggaa kaameeraa wanni waa dura qaban viidiyoo wayii amantii namaa tuqu. Yaa abbaa yaa abbaa yaa adeeroo yaa adeeroo wanni ati qaraate sun akkamitti waa xiqqumallee wajji jireenya hawaasallee si barsiisuu dhabe. Maal qaraate ati maal qaraatee darajaa san sadarkaa barnootaa san haa itti ragaa qabdu san maal qaraatee waan jiru nu dhiba nuti akka uummata tokkotti. Amantii namaa tuffatu, amantii namaa arrabsu, amantii namaa tuqu nuti yoo dhugaa rabbii feete waa hunda dubbatuun feenu nuti galaana taanee jira. Cirracha dachii taanee jira. Rooba samii bu'u taanee jira. Abbaan fedhellee lakkoofsallee nu xiqqeessuu hin danda'u, nullee dhabamsiisuu hin danda'u. Yoo nu jaalatte amantii wajjin nu jaaladhu. Yoo sii taane amantii tana wajjin nu jaaladhu. Yoo siin taane immoo nuu fi amantii teenyallee wajjumaan nu dhiisi. Sabummaaf isin jaaladha amantiif ammoo isin jibba jechuun joolluma teenya ta wajji deemtu san ta sillee si wajji deemaa jirtu si kabajaa jirtu sanillee xiqqumallee gatiin kennituufi. Warra ati wajji deemtu san annin beekaa beek beekaatiin maqaa kaasuu oole warra sillee gargaaraa jiru yoo dhugaa rabbii taate. Warra san kabajaan kennituufi amantii tun amantii warra sanii miira jara sanillee xiqqollee dheeydu maali haqadha haqa wallaaluun darajaa tana geesse. Karaa adda addaatiin islaaminaa xiqqeessuudhaaf yoo'aawuu islaamummaa hir'isuudhaaf duulli karaa adda addaatiin gootan kuni bareedaa mi ofirraa dhiisa waan tokkollee godhuu hin dandeessan dhugaa isinitti hima dachii tanarraa. Ammoo wanni isin gootan yoo jiraate ummata wal lolchiisuu, ummata garaa walitti booreessuu, ummataaf ajandaa baasuu, ajandaa rakkoo mataa keenyatu nuuf geessi, rakkoo amantii fiddanii ajandaa gootanii namoota hanguma jiru kanaa'u adda facaasuudhaaf maqaa amantitti akka namni adda baba'uuf waan godhaa jirtan kana firraa dhiisa. Namtichaatu bishaan fuudhe jedhu waabeen yaa waabee ufillee nan nyaattu naachatti na geessuu deemta na dhiisii jedhan. Ufillee na nyaatu silaayi naachumaaf na kennuu deemtaa na dhiisii. Waa takka illee wanni isin gootan illee hin jiru ammoo ummata garaa walitti booreessu ummata qalbii walitti cabsu waa'ee qur'aanaa waa'ee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waa'ee islaamummaa harka irraa kaasaa nuu dhiisaa nuutu jaalate nuutu itti amane radiitu billaahi rabban wabil islaami diinan wabi muhammadin rasuula. Nuututti amane, nuutu abbaadha. Nuu dhiisaa bas. Nuu dhiisaa. Umaa nulleen deeggarina, nulleen arrabsinaa. Akkana jechuu barbaada. Ijoolleen teenya immoo ijoollonni keenya waan tana ajandaa gootanillee ofiin hin rakkisinaa. Namni kun namni jechi kun afaanii bahe kun gizee hunda akkanuma isin hin jarramne malee duuba. Arra qofaami yeroo baay'ee wanni kun afaanii bayaa oola nama kana. Namticha kanaa jettanii namticha kanaa jettanii nama biroo tokkollee maqaan kaasinaa. Ajandallee gootanii hin dhoowwisinaa. Dhaabaa guyyaan ani isiniin jee kana booda gatii ittiin godhinaa. Namni gariin yoo itti hahaasawan gatii mata micciira'u gatii ittiin godhinaa dhiisa. Nama beekamaadha nu tuqaa oola gizee hedduu tuqaa oola. Garaan isaa fayyaan qabu yaa obboleessoo akka isiin jennu yaa adeeroo yaa adeera keenya. Namni ati wajjin wal taatu illee waan jirtu ka siyaasaa wajjis wal hin taatu ka duniyaa diinagdee wajjis wal hin taatu laallee si garraa. Tokkoo namaa wajjillee wal tayaan jirtu akki gootu. Mee yoo namni si waaqeffate jiraate si waaqeffatuu fedhu jiraate waaqummaa lallabadhu. Miskiina wallahi amma sii gala. Waaqummaa lallabadhu nama yoo argatte kara kanaan barbaadu. Gara duniyaatiin nama tokko hin qabdu. Gara siyaasatiin nama hin qabdu. Tokkollee hin qabdu. Haasawa keettu bareedaame. Mee yoo gama waaqa taatee nama argatte hin beektu. Waaqa ta'ii barbaaddadhu nama. Waaqa ta'ii barbaadadhee miskiina wallahi. Waan jedhu dhabee beekee bakka ati itti toltuun si dhabe. Waaqa ta'ii barbaaddadhu. Waaqa ta'ii gama kanatti yoo namni waa si jala deemu jiraate karaa kanatti mokkori karaan kun didee ani namni biroollee waan akkanaa laaltanii ijoolleen teenya anuu goola be'arra ofiin hin cinqinaa ajandallee gootanii maqaa ittiin godhinaa dhuufuu fardaatii jecha funyaan hin qabatan jedha. Dhuufuu fardaatii jecha funyaan hin qabatan. Kana dhaamsi gabaabaan an dhaamuu barbaadu akka du'aata islaamatti akka sheekkan islaamatti akka imaamman islaamatti dhagaa kana gaara kana keessa taa'ee nabi sallallahu alaihi wasallam qur'aanni isatti bu'e. Qur'aanni amma tokko tokko mana keenyaa jiru sun bakka tana bu'e. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq khalaqa al-insaana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhii allama bil-qalam allama al-insaana maa lam ya'lam. Hariiroon dachii fi samiidha warri dachiitii fi samiidha walitti hiriire bakka kanarraayi. Durri Qur'aanni barakaa qabu barakaa sa'aa namaa, barakaa alaamanaa, barakaa diinii diinagdee, barakaa maatii waatii, barakaa oollaa fi hawaasaa Qur'aanni qabu kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabbaruu aayaatihi waliyatadhakkara ulul albaab. Aayaanni suni bakka kanatti bu'e suuraan iqraadha. Bakka san taa'eeti isinin lallabu jira. Hadaraa Qur'aana jabeessaa. Qur'aana ijoollee barsiisa, ummata barsiisa, ma'anaas barsiisa, ittis hojjedha, ittis hojjechiisa. Alaabaan teenya, mallattoon teenya Qur'aana, shi'aarri keenya Qur'aana, rafnu Qur'aana, kaanu Qur'aana, deemnu Qur'aana, salaannu Qur'aana, hajjinu Qur'aana, zakaanu Qur'aana. Da'awarra jabaadha. Da'awaan dhagaa kana keessaa kaati. Waan laafaa dhaame. Har'a namni jiru isini har'a. Bakka warri amantiin bakkaa qabdu isini. Arafa duniyaa ka jirtan. Bakka jirturraa barraa bahar akka jedhan. Diin irratti da'awa irratti akka jabaattan. Ballighu anni walaw aaya. Waan kanarra akka xiyyeeffattan. Naddara Allahu imra'an sami'a maqaalatii fawa'aaha fa'addaaha kamaa sami'a. Du'aa'ii nabii tana akka argattan. Aayaata tokkollee yoo beektan dabarsa akka nabiyyan sallallahu alaihi wasallam du'aanni islaamaa jabaadha. Khasaaran ummataa yoo khasaaranillee sababaan isin yoo milkaawanillee sababaan isin. Tana jala murii beeku wanni uf sobdu hin jiru imaama daa'i sheekha wanni areera ufi qabdu hin jiru ani dhugaa dhuguma si himatu. Maal goonaa wal sobuun hiikkaan qabu. Milkiin ummata keetii tattaaffii teetitti hidhaan. Hasaaran ummata keetillee fashala keetitti hidhaan. Yoo ati fashal ummataatu fashala. Yoo ati immoo qabsooyte ummataa milkaawa. Dhalootatti diin dabarsuu waan jedhan. Amantii dhaloota dhufutti dabarsuu waan jedhan. Kanarratti xiyyeeffannee haa qabsooynu. Lafti keessa jiru oowwituudha. Akkaataan haasawallee nama dhiba. Gaara hiraa'a jirra. Gaarri hiraa'a hunoo bakkuma tana waan biroo wanni ati barbaaddu hin jirtu. Bakkuma namni hunoo irra yaa'u tana. Ani waytan gaara hiraa'a kana dhufee asirraa haasa'u atuu ni beeyta. Seenaa bakka tana jirtu dabarsuuf. Wanni kun hajjii wajjillee wajjin qabatu, umraa irra deebi'ee waan isin himu. Hajjii wajjillee waliin qabatu, umraa wajjillee waliin qabatu, waan tokko wajji waliin qabatu. Taarika wajji wal qabata, seenaadha. Seenaa kana haquu hin dandeessan. Seenaa taariika gaara Hiraa'aa namni yoo dagate itti nafne dagatame jedhama jechuudha. Gaara Hiraa'aa seenaa isaa dagannaan kunne nuti jechuudha.